mee imaam fikir ansaarootii fi baar keessaa tokko filadhoo osoo jedhamte eenyu filatte? Dhiiraa fi dhalaa kamtu irra amanama jaalala irratti mi'aate akka nama tokkotti kam jetta? Kuni akkuma namuu beeku dhiira haa hedduu amanamu dhiira. Kana malee sosobuu hin tolleef dhiira. Hayyoo sobillee deebi'ee rifatee dhiifama gaafachuuf deemu dhiira. Dhiira jechuudha. Mabriinaa Hamzaaroo imaam fikir sadarkaan kaa'ime jara sadeen kan. Hayyee imaanii fi mabriinaan anaaf ija takka. Furtuu. Abba jennee kana kanumaan jalqabna afaanuma keenya katabne dubbisna afaanuma keenya katabne dubbisna. Egaa daawwattoota keenya keessummaan keenya kaarraa haroofemas duraan dursee afeerraa keenya kabajjii qophii keenya irratti nuuf argamu keetiif guddaa galatoomsi hin jenne. Isinillee asirra naaf heeru keessaniif hedduu galatoma. Mee jalqaba gama gaafii dabruu keenyaan duratti maqaa guutuu fi iddoo dhalootaa daawwattoota keenyaa wajjin wal barnoota godhu. Maqaan faamilii kanaa baasee maqaa abbaadhaan qaba. Haa abbaan keenyaa baasee Seyfuddiini. Garuu qomaan tiin abaste Osamaadha. Haa ummaan tiiraan abaste jaalladha. Isaan lachuu si jaallatan jechuudha. Kanaaf maqaa kophaa si baasan. Mee akkamitti gama TikTok dhufte eenyutu gama TikTok si fide yeroo fe'amas? An jalqaba silkii ibsadee osoo bakka gaafa san laayikii faamilii kan appilikeeshinii laayikii takkaa jira. San fayyadamu osoo hin ta'in nama faraa dabarfannee lallaala osuma akkasii biyya takka akka TikTok hin dalagame eeyyamaa maammati. Isaa agaree achi booda mucaa saayibaa keeyyaa tokko jira. Sabri jaaniini Sabri Sufyaan. Isaatu an banuu si hin beeku. Isaatu naabanii akkas dalagannaa agarsiise. Bakka achi booda banallee dalagu eegale. Bara meeqa haa TikTok abantee dalagu eegalte? Jechuun amata shanfaa dura na fakkaata. Amata shanfaa dura? Jalqaba gaafa TikTok namta kan beekan gaafa san maaranaa keessa jalqaba warree eegale anaa fi isaan faadha. Anuun beeku ture amata shan dura TikTok. Mi'ee akkaawuntiin jalqaba bantan kanuma? Akkaawuntiin kanaan miti. Akkaawuntii jalqaba banne gaafa san keessatti fooloon kun 28 jechuun. Amma 2200 wanta yaadanu namni akka hin jiran gaafa san fooloo komee dalagu turre egaa fooloo 2008 hin geenye viidiyoo akka namarratti yeroo si dalayne sabaa sinitti akkaawuntii san duraa gubate. Mee akkami faamiliin hojii ta'e qomatanii hojii adii hojjettu tana akkami? Faamiliin hojii teenya qomachuu keessa kutanii gizee fadhanfaa silkii nurraa fuudhan manaa illee nu ariyan garuu nuti gaachuun aamileedha. Aamilee aartiif qabnu jecha inshaallah karoora keenyaas kaadhaa fuulduraatti waan guddaadha. Isaan bakka aamilee keenya kana isaan quncorsu turan garuu itti deddeebinee qaalii bakka waan akkanaa kanarratti irraa deemnee manarraa fa'a gizee dalayni waa garanii bakka afirraa nurraa usan ifiif maafuu ispoonsaraa nu godhee galan. Itti dararamneeti. Mee maqaa kee dhiiftee haroofemas jettee ati maaliif moggaafatte TikTok irratti? Wallaayi dhugaa dubbachuuf maqaan kun seenaa guddaa qaba. Maqaan kun hanga itti guyyaa takka mana ilaalee na bulchee jira. Maqaan kun walumaa galatti seenaa guddaa qaba. Mee akkamitti mana ilaa si bulchuu dandeenye maaliif? Jalqaba gaafa san haroofemas hin jenne maqaa kiyyaan jira. Oskaar haroo jee ture nama takkaa jira saayib. Maqaa isaa dhoon barbaadu. Viidiyoo walitti dalagu eegallee riippii ol goone. Riippii na waliin na poosate. Anis deebi'eetiin riippii godhe. Akkaawuntiin kiyya gaafa san keessatti viiwuu ni ba'a. Waan fadhee hin gadhiise 2030 na ilaalama. Saniin poosate anis. Gizeen an riippii godhee poosatu qabrii yoo deemnee viidiyoo hojii waraabnee mana taasisaa deemnee hojii waraabnee. Naaf hin hojii jira ogaa san. Poosate naan jee egaan poosate booda vaaraal ta'ee viiwuu. 2020 fi guyyaa takkaatti 2020 ganama poosatanii zaafiratti toora torbaa kana 2020 deemu. Qofleenee hoosnee lakka deemu nurra dawwuloo eegalan. Achi booda akka waan namni faamilii isaa keessaa dhageenya fakkaata walitti aarree hara seeraa deemee inni waan waliigallee goone hara seeraa deemee akkasitti eegaan waan san godhe booda haroofimas hin godhee maqaa. Eegaan na geessee booda maqaa kanallee maa baafataa naan jaanii xaabiyaa geena geessee booda guyyoota kana bulchanii achi booda akkasitti faamiliin kiyyaas dhufanii achirraa na baasan. Mee TikTok irraa bu'aan naati argattee yoo jiraate nuuf? TikTok irraa akkuma beekamu bu'aan hedduun hin jiru. Garuu waan namni bu'aa gisee jiru maallaqa faa ilaala. Bu'aan maallaqa bichaa yoo ta'u taate ni'u irraan waan akka fiduu dandeessu. Bu'aan isaa kan jalqabaa bakka akkatti hariiroo namaa jiru.
Amas itu pernah nak kerja kafe itu yang tu. Nama jual beran, baka ni dia mtaasan. Asanif nama hidup jin walbari itu kolle tato, hidup le tawa tato. Itu kosho nama hidup berarti khawaja jaler kadi. Aye, me tiktok karuma fi YouTube karuma kam filat tadi. An sila YouTube ram YouTube ram tu filat kiti. YouTube ram. Aye, me YouTube kawan jual kabdoni jurkani tiga gamun mana wasanif subscribe gula jinnaane. Aye, me toro YouTube me kaisani tim. Mal malin fajar tu mal sini rasa jawas ni. Nanti idea itu kamna. Naya. Namun lain hagil tu kan. Naya. Nama itu naoh jijra. Namun san tak kafariti mabrina jamti. Naya. Mabrina nama anak kamil khawaju. Naya. Isilah ni jerti amas berit jitain anak kamil jaran. Garu wajin dalam ni. Naya. Wallahi gua tu baju nama wajin alilah. Aku ma sanditi lala. Itu khawaja iman. Naya. Mafikiri tu naoh jijran. Abekah fudrah hanya wah guda aja cura. Harad irat ini julen saya wah roban fa naoh jijran. Naya. Amas bahar fa. Kalau kerja gudan prank kereta F manager. Prank itu. Prank itu, komedi tak tak kafe, baca one mana buat sah under tu, F ni dalam kufir. Yeru gua abdu boleh mo YouTube kerja kereta orang garam. Abshir aye me jolle tik tak garut aro maya kaisa, ati akan mato kote anyu dingkisibat. Namni nana kamari dingkisibat do. Saya makia. Anyu. Roba. Roba aye jo me imam fikir amza garut F bar kaisa to kafe lado sojam te anyu filat. خوني جامعة كمان بيتا، بق أنا منيح الدولة دي عن إيمان، إيماني فلان. ما جلالة تيجي قبلي تيجي خي سواه خم فلان تاجا. ده شو خبر خانة يا ما جلالة سديست ديمتي. أيه. أبريتي نامو. نعم. يو نفيو. أتدودس أبريت ما تيجي. أيه. جراتو لي أبريت ما تيجي. جلالة تي يو ديمتي خبرها برادي تي. أيه. ما كاسن إنجر. سنيفان أبريتي تي. هم أبريتي تي ما كايسي مفهوم. أبريتي يا هم ديا. Aye, itu kerana mana social media marah sosial dan ini, walau mungkin dua tanggut tu nafin. Untuk ini mungkin tu nanggalu. Tak kafarati, namu tak nama rasa ni jalan. Namu tak kena kena. TikTok orang dah muncis. Aye, takkah? Cara ni macam ni. Account ni kaya, follow ni betul. Lama farati account tu saya gudde betul. Kaya leteh ansiga. Aye, main. Nampi itu ujar tiratih, fakanya guru tu enyu ni arah emas. Nampi nampi fakanya arsi guru do. Mujat kujira, walaupun itu juga dapat cuci dunia itu jemisa. Hanggan ini naman, baca nama dua orang yang kerja lama, zahid dua jepuran yang kerja seno. Tujuar Absalam aja jama, mujat sana kamera ini jalan, kamera ini kisah. Mega, yero itu video yang kesan jalan, lara tiga itu. Nanti sana itu aja jalan, lalu sirih juga menerokong aku. Di Rafi, dalam ham tu ira aman aja jalan, lara tu mesti kanu muka kote kamera. Kuni, aku mana mobil aku? Di Rafi, ha, itu aman aku di. Karena malay susu itu lebih dia, hayo sebelah dia biar dikata dia faham gak apa cuci dia mula. Dia rejon. Mabrina, Hamzaro, Imam Fikir, Sadar Kangka, Imam, dia sedang kan. Aye, Imam ini Mabrina, Anaf, jatuh. Hamzah nama Allah mufarid jira. Aye, video leh dalam itu kan skrip ini kapa, jadi tu ni berre faham video leh sendiri tu kerat dalam itu kan. Enuci akan ini sefakate. Jadi kabar tadi video nanti sakit lendele ini. Aiyah. Idea nuf beri fama. Idea nuf kena. Aiyah. Ac idea nara tergami. Wana kena kan. Ojo nuna jani tin ojo da. Aiyah. Kan nuci amu kara video se jaccha video bicara ha. Akti dan agar sih sunu. Aiyah. Video leh dujra Instagram fara lah. Fi nama otak kan wirgul. Wana kena. Sakit leh dan kadele dan kan niada kan enuci sini beri. Aiyah nuhun ini tak kabar tadi ani yero nifin tau. Yero pun dapat kan, kerja mana kesta? Aiyah. One hidup ya ada. Aiyah. Fakanya fama, yo jalan, khayal tuh tadi. Aiyah. Wajah jalan sana hidup sama kesiruf. Wajah sana rafah kasih, baca. Nih berisa. Aiyah. Ira butuh saya fumati apa berisa. Garu jekhe tak kita? Aiyah. Tiktok ada ni post sama. One makai sifat ni share nak buat. Sanmar. Tujuar Absalam aja kan apa? Yero hidup sifat tu nak fikir idea. Isin yero jatanya tujuh le Hamza. Bar imam tu ker, ini tokoh tata ni wujud jatun, gaman manu hidup sendiri kisah deh, jawab dah ingat cuci baru ada, tokoh mana ingat cuci ambari dada, me video me kau jatun kah ratah? Video nanti. Tiktok kah yang rati? Tiktok kah yang rati? Kanin ingat deh, dibalik mana fikir tak? Dibalik mana fikir tak? Osok iya tak? Biar tanah bul cijam te, mal gud. Biar tanah bul cijam ina kanan, tak kafarati, bukan muman anggodu, tak kafarati, tak hasida biar tanah kisah kaju.
fakkeenya fama waan gaarii hojjedhu waan amtu hojjedhu qeeqan qeeqni ni jira bakka hundaa amma fakkeenyaaf waan daa takka hun hojjedhe na qeequ ni jira mirga jechuun wal sirreessuuf garuu gaafaati gaarii hojjettes komiin haa jiraatu bareedaadha komiin san si jabeessa garuu warra akkanumatti bilaashu dantaa takkaaf kan jenne jibbisa siif qabaniif komiin sirra kaasan san ni hindamamsiisa biyya sana keessa. Naayee mee hojiin ati hojjettu hojii artiitiin alatti ni jira maalima. Hojiin hojjettu hojiin qabu. Barataadha. Barataadha. Mee arofemas artiin siif maali? Artiin anaaf waan guddaadha. Karoorri kiyya qabu duraatti leen inshaallaa bakka guddaa artii Oromoo san gahuudha. Inshaallaa ni gajeeti yaada. Artiin abiratti wallaahi dhugaa dubbachuuf waan guddaa takka hedduun jaaladhaas kan namaa fayyadu seen. Nama si miidhaa osoo carraa si bannaanii irraa kabaladhu si hin jaani. Irraa kabalataa? Akkam si fakkaate ni miidhaa. Namni abbaan fariyoo si miidhe irraa yoo kafalatte isaa gad ta'uu agarsiisa. Garuu si miidhe dabaree ati bakka isa caalu gisee geesse nama san waan san illee yaadachiistu. Ati giseeniif kabajaa jaalala agarsiiste innummaan deebi'ee waan sanarraa waan sheenaa'uuf. Yoo inni arri namiinallee anboroonni kabajaan hin jaaladha. Yoo na dheellee galatamu waan jira. Ayyemee eenyurra jaalala bartee jaamu. Nama jalqaba jaalatte mataa isaan ofiin jechuudha. Gaaffii hawaasaati. Gaaffii kana bareedaadha garuu. Namni san amma hanaan jaama oroma haramayyaati amma bultii ijaartee jirti. Amma wal jaalatti jirtu ammoo kam jaan hayyee eega bultii ijaartee amma. Bultii ijaartee jirti amma. Dubartiin takkaas miitee jaan. Allaa kuni waan oolu beekamu qabu an jireenya kan jireessatti namni namni yoo jiraate hin jiru. Bakka an gise nama irra guddisan nama nasobuun barbaadu. Fakkeenyaaf amma isaan nasobanii bakka irraa muradhee gisiin fi deeme. Waan akkanaa miidhamu inni fakkaatu. Garuu kun ta'uun qabu ture. Nama hedduun na miidhe garuu nama miidhe jee yaadamu. Ati nama akkamii jaana roofemus? Annooma akka laalanii agaramu kana nama jechuun ifaarsuun barbaadu annooma kana akkumatti na beekan nama. Hamza Haramaa barreessee komentii tana ganama maal nyaataa? Ganama maal nyaataa wajjuma nyaachuu ture daabboo fi dinnicha nyaanna ganama. Tiktook dalaguudhaaf maaltu suka kaasee jaa Hamza Haroo? Tiktook dalaguudhaaf jalqaba irratti nama mucaa kun amma ni badee. Asumaanu carraa kana fayyadamee yoo viidiyoo kanaa gara yaa barbaadamu. Eeyyamaa maamati. Isaatu viidiyoo eenyu. Jaafaradii dalaguu ture. Viidiyoo isaa kan hedduu laala ture isumaatu fakkaachuun namatti horee eegas saayibootaan takka dhufanii sabri tokko fa'a tiktaak akkatti naaf bananiif bananii achumarra jalqabee gala. Nama jaalattu meeqa qabdaa jaalla? Annamaan jaalallu faamilii xiyyeebichaan qaba ammaaf. Faamilii xiyyeebichaadha jechuudha. Faamilii xiyyeebichaan qaba. Jaartii ni qabdaa? Jaartii inshaallaa karaa fuulduraatti bultii ijaaruuf fadhiin hin qaba garuu ammoo osoo hin ta'in fuulduraaf madda ammaaf jaartii hin qabu. Imaanii fi Khadraa keessaa eenyu filattaa? Imaanii fi Khadraa keessaa. Kuni waan beekamu qabu. Maaliif ni beektaa? Akkuma harree fosii hin jeeru. Namni ati jaallatu kamuu hanga yoo bultillee hojii ijaartan yoo daabaatan nama dimti. Saniifoo ani ammaaf gaafii kan eeguma dhufeef malee namaan jaalladhu hin qabu. Garuu waan farallee ta'e namaan himan gateessu hin qabu. Mee viidiyoolee tiktookaa kana jalqaba gaafa dalagde eenyu hojii dalagde? Viidiyoo jalqabaan namni waqti dalage dhalaa keessaa akka ta'u yoo ta'e. Jalqaba viidiyoo guyyaa dhalaa wajjin guyyaan dhaabbatee viidiyoo waraabe. Guyyaan jalqaba akka imaan wajji. Imaan wajji. Dhiira keessaa? Dhiira keessaa gammachiisa jiraniin. Mee tiktaakaroota keessaa? Tiktaakaroota beektoo keessaa nama waan takka yaadattu jechaa isaatiin? Namni na yaadadhu yeroo hedduu waan namni ilaalu Tujjaari. Tujjaari Absalaamaa jee. Bakka fixadhee tanaan yaadadhu walii guddisaa. Gisee dabalee fillee fixadhee jeetu man dubbisa. Fixadhee yaadattaa jechuudha. Nama ati osoo jaalattuu si dhiisee deemee mee maal jettaan ati? Nama osoo na jaalladhu na dhiisee deemee walalootu jaarraaf salaamaa eeggata akkasii jaa. Maal jettee fakkaate ni miidhaa? Yeroo hedduu mucaa san gisee viidiyoo eegallu. Yoo viidiyoon san illee waan gaddaa agarsiisu ta'e nu kafala. Viidiyoon san maal jaalatti fakkaate? An kan na miidhe ati deemu osoo hin taane ati hin deemtu jee yaadu kiyyaa. San walqa hanguma kanaan jaalla. Dhumarra geenyee jirra haroo feemas mee mudannoo takka nuuf hima? Mudannoo kamaa? Egaa gamaa aartii dhuftee haa ta'u yoo barbaadeessa. Bakka mudannoon yoomillee taanaan irraanfanne mudannoo guyyaa takka hidhaan geessisanii. Tanuma hidhaa si geessisanii. Mee dhumarratti waan jettu yoo jiraate hordoftootaan waan jettu yoo jiraate dhumarratti.
gama xumuraarratti wanti ni hin jiru furtuhuud asitti naamti yaada baqa sanuma asuma naama kee kanaafuu galatoomii jechuu barbaada daawwattoota keetiinis galatoomaa jechuun hin barbaada warra akka ati na dhiyeessuuf si gaafateef galatoomaa jechuun barbaada asumaanuu wanti nuti himu barbaada osoo haasii dabalii godhuu dhiifne. Abbaa fadhii haa ta'u waan qabatee dhufe bareedaa taanaan amma wanti jedhee duudas nama jaa waa'ee dullee irraa baran baqa waljajjabee suuratti salaatii dhiyeeffannee waanuma kanaa kana. Ayyee immee daawwattoota kan jiraa xumura irra geenyee jira haroo fe'amas gama yuutubaatiinis dhufee jira yuutuba isaa liinkii azalee isiniif kanyee jira seenaadhaa sabiskiraayibuudhaa isiniin jenna hanga viidiyoo biraatti walitti deemutti nagaa wajjin turtii gaarii. Jennee kana kanumaan jalqabna afaanuma keenya katabne dubbifna afaanuma keenya katabne dubbifna.